Yooyyaa ashama assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Faamiliin yuutuubii immoo ajab akkam jirtan nageenyi badhaadha. Nageenyi rabbi bal'aaf guddaan sun bakkuma jirtan hundatti haaluma keessa jirtanii bakkuma irra jirtan hundatti isin haa dhaqqabu. Jaalalaaf kabajni onnee keenya irraa maddallee baddaaf laga gaara waan hunda qaxxaamurtee bakkuma jirtan isin haa dhaqqabu. Akkam jirtan isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkasuma yooyyaa harka fuunee jira jirtuu nageenya keessan badhaadha. Baga nagaa taatan isin jecha har'a guyyaan jum'aadha. Jum'aa gaarii kan jaalala kan kabajaa isin haa ta'u. Isin ajaa'ibsiisaa jum'aadhaaf akka maradhee bahee shaashii tana warabbal kaaba. Kun haga amma haga amma maal beetanii naa qajeele beetanii amma osoo hiikee osoo hiikee na jalaa tabalaasha. Akkasitti isin maa viidiyoo raawwii akka shaayii jennee irraan baan akkanumatti misaa nyaannee maal jennee maal jenne. Nama raafiyyuu jirtan isaa isin fayyaa keessan piraankiin kaleessa akkam isinii ta'e maamaa boochisa jedhee ofii kiyyaa boo'e bar. Daa'imattiin manum alsamaam jette abboo. Abballee yoo adeemu jette haa deemu ati taa'i jette abballee namni tokko tokko abbaa irratti piraankii hojjedhu abbaan haa deemu. Akkas akkas naan jettani. Isin hajaan qabdu haa deemu jette sallee. Haa deemu jette haytiidha. Maal jettan isin? Warri ilmaan irraa fagaattanii ilmaan teessan namni biraa guddise yookaan abbaan yookaan akkawoon guddisan. Bilaash! Anaan haadhaan jiru. Akkuma nuti jaratti cakkannee deemsan jarri illee nuti cakkananii nu eegan isinii galee. Na akkasii haa ta'u garuu maamaan tiyya hedduu natti dhiyaatti. Bakka natti dhiyaachuu wajjinuu dhugaa dubbatuuf ana ana irra ammallee osoo ka biraa deemte ana irra miidhama natti fakkaachaa jira dhugaa si caalaa. Isillee inshaallah rabbi garaa na haa jabeessu barbaadaanii akkasiin na yaadattu yookaan waa rifattu hin barbaadu. Akkasii baqa yaada keessan koomentii jalatti du'aa'ii keessan aamiin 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 jechaatiin ture koomentii keessan dubbisaa ture ulfaadhaa galatoomaa akkasiin nu jaallattan akkasiin nu kabajjanitti rabbi isin haa jaallatu maleeka rahman isin haa kabajju isiniin jedha obboleewwan tiyya abbaan ajaboo har'a waa'ee biizinasii isin fidee dhufe waa'ee biizinasii irraa keessattuu hojiilee baajata xixiqqaadhaan oofachuu dandeessan waa'ee maashina daabboo waa'ee daabboo nu fidi jettanii turtanii garuu inni bakka isin jalqabu isatu beekaa mee inshaallah walumaan dhaggeeffanna viidiyoo isaa tan immoo dhaggeeffadhalee laayik godha dhugaa dubbachuuf waan miidiyaaf jennee hojjetaa hin jirru nuti waan feenu kolfinee hojjechuu ni dandeenya. Yuutuubaaf yoo taate piroonkii amma amma irra godhee yoo jedhe iddoo hojjechuu ni dandeenya. Garuu irra caalatti taayimii kanas isiniifis fayyadne ofii keenyafis yoo hafa isin fayyadamtan nutti tola waan ta'eef malee nuti miidiyaa fi miti haasahaa jirru qabatamu waanuma jiru isiniif muuxannoo isiniif himutti jira itti fayyadamuun waan keessan jechuu barbaadan asumaan. Hayyee. Marhaba. Ee dhugaadha. Dubbiin akkuma Ummu Ajab jette kana. I think dhimma miidiyaatiif maal maal yoo ta'e tuttuqqii miidiyaa kana baay'ee illee hin qabu. Hin qabu. Kan hojii kiyya oofachuudha. Saniin katarrafi garuu miidiyaa irratti gadi ba'ee akkasitti akkana akkana jedhee wanta wayii haasa'ee haasaa haasa'e sana irraa immoo you know subscribing kiyya haa followersiin kiyya hanaa baay'atu haa guddatu naamun naamun I don't care about that. Nama takka illee dhimma irraa illee hin qabu kana yaada kiyya illee miti. Maal jennaan akka nama dhuunfaa tokkootti wallahi rabbi kee galanni haa ga'u. Namoonni hedduu fakkeenya naa ta'anii jiranii anillee immoo akkasumatti jireenya kiyya keessatti namoota hedduuf illee fakkeenya ta'ee jira. Leenjiiwwan koorsiiwwan garaagaraa illee hedduu fudhadhee jira. Akkasumas illee leenjiiwwan garaagaraa aqimii qabuuf hanga beeku hanga danda'utti namoota baay'eef illee anillee ekspiriyeensii qaburraa waan ta'e tokko namaaf dabarseera jechuudha. Akkasi tariitii kanumaan wal qabatee gaafa jalqaba eegalullee nu akkuma qaldiitti haasawuma waan isimatu na jajjabeesse mee uummata barnoonni keenya kun akka baay'inaan obboleewwan keenya kun miidhamarra jiraniiti yaada akkanatti itti wanni jettu kana yookaan itti ati fayyadamaa jirtuu fi namoota biraatii barsiisaa jirtu kana so karaa kanaan illee nama naa barsiifte yookaan namatti nu dubbatte waan jedhu kana isiin natti haasofnaan kun waan salphaadha jedhaniitu waan haasa'e malee fakkeenyaaf amma tireeningiiwwan akkanaa kunniin yookaan Barnoonni akkanaa kunniin miidiyaalee fakkeenyaaf namoonni fulees ta'an jajjabni hin jiran kan dhiibbaa uuman. Fakkeenyaaf amma yuutuubii chaanaalii Daawwii Diriimsii qofa namni ilaalu yoo jiraate ammallee Bilkoorii namni ilaalu yoo jiraate Fahdiin fa namni ilaalu yoo jiraate namoota waa'ee biizinasii xiqqarraa hanga gurguddaatitti biizines pilaanii baasan jechuudha. Karoora biizinasii baasan. Kana keessatti maaltu jira? Leenjii siin jedhanii si waaman sii galee. Hin galmoofta. Leenjii tokko yoo galmooftu birrii 5,000 kaffalta fakkeenyaaf. Guyyaa muraasaaf torbaan tokkoof. Torbaan tokkoof birrii 5,000 kaffaltee leenjita. Ka leenjitu kun immoo kana biti kana gurguri wanni siin jedhan hin jiru. Gorsatu sii kennama. Kitaabarraa waan hayyoonni kana dura barreessanirraa. Ammallee immoo namootuma waan xiqqarraa ka'anii kasaaranii kufanii ka'anii kasaaranii har'a abbaa qabeenya gurguddaa ta'an agartee kanneen sii dhiyeessaniif ani waan akkanaa keessa taree akkana ta'e gaafa akkanaa kana godhee kana waan akkanaa gochuu dhabuu kiyyaan kana kasaaree achi fuula isarraa baradhee akkana ta'e gaafa akkana namni na jibbee sababa namni na jibbee sana ofirratti beekee deebi'ee hojjedhee akkana ta'e bara akkanaa biyyaa bahee waggaa meeqa muluu biyya ormaa keessa jiraadhee sanillee naa taruu didee biyyatti deebi'ee akkana godhee achi booda naa tartee akkana ta'e you know kanuma sitti odeessa jechuudha. Kana siif odeesse isarraa yoo nama ta'uu barbaadde yoo jijjiiramuu barbaadde haasaa isaa kana qabadhu siin jedha wanni biraan jiru. Siigalee waan salphaa jechuudha. Haasaa isaa kana qabadhu siin jedha. Kanuma leenjita bakka. Namootuma yoo har'a success ta'anii milkaa'anii abbaa qabeenya miiliyoona isaan kan argate kanneenuma waan isaan keessa taran challengeiiwwan isaan keessa taran gorsi isaanii kana fudhataa jechuudha. Muuxannoon biraan jiru. Leenjiin karaa biraa fakkeenyaaf bakka lamatti qoodamuu danda'a. Leenjiin kun tokko leenjii muuxannoo namarraa argattee adaa'anillee yoo akkana ta'eetiin haga bakka amma jiru kanarraa yoo ka'e galma ga'uu hin danda'a guddachuu hin danda'a ilaalchaan tokko yaadan leenjita jechuudha. Yaadan leenjitee abdii akka of keessatti horattu si godhan. Kanallee birrii kaffalta. Karaa biraatiin immoo leenjiin biraa kan jiru leenjii fakkeenyaaf ati nama hojii tokko yoo taate fakkeenyaaf konkolaataa bitadhu ati. Birrii keetiin bitattaami? Konkolaataa bitatti birrii keetiin bitatta. Manjaa fi qaadii garuu birrii keetiin hin bittu. Yookaan dhayxee waan kaffaltee amma sana fudhattuu miti. Hin leenjita. Leenjitu malee manjaa fi qaadii siin kennamu fakkeenyaaf jechuudha. Galee kanaaf baqa hin leenjita amma waa wayii ogummaa wayii yoo barbaaddu hin leenjita ogummaa wayii yoo barbaaddu. Ogummaa fakkeenyaaf kama dhimma lukkuu amma isin dura kaasnee tabarreemi. Si galaa miiraati. Amma fakkeenyaaf ogummaa nyaataa fudhadhu ati. Nyaata qopheessuu. Amma fakkeenyaaf asitti amma dhiyoo kana galmeetu eegalamaa jira. Ji'a tokko ji'a lamaaf leenjita. Nyaata biyya keessa biyya alaa yoo xiqqaate nyaata gosa 40 gosa 50 hin leenjita jechuudha. Sartifikeetii sii kennama ji'a lamaa sadii barattee. Kanuma barattu malee leenjitu malee barachuu waan hin dandeenyeef. Waan gara maashinoota wal qabatu fudhadhatu. Maashinoota garaagaraa yoo bitattu leenjii sii kennama. Guyyoo sadiif kan kennamu jira, guyyaa lamaaf kan kennamu jira. Akkaatama waan maashinii sun oomishuutiin jechuudha. Sii galee leenjii sii kennama. Garuu leenjiin sun bilaash siif hin kennamu alaa kulli haala. Kaffalteeti. Sii galee kaffalteeti. Maashina bitattee miti. Maashina san bittee ittiin hojjetuuf ogummaa si gaafata. Leenjuu si barbaachisa. Leenjitu malee gadi hin deemtee waan ati hojjettu dandeettu waan hin jirreef. Leenjii saniif illee addatti kaffalta fakkeenyaaf jechuudha. Sii galee. Nummoo waanuma sanuu bilaasha kennaafii jira fakkeenyaaf. Wallaahi dhugaa rabbi sitti hima. Gorsumaa fi Gorsi kun amma biizinasiidha. Gara biraatiin diinagdeedha. Ani waan isaan YouTube irratti nu ilaalaniif karaa WhatsAppiitiin dhufanii waan nu jajjabeessaniif ani du'aa isaan karaa WhatsAppiitiin fa'aa dhufanii naa godhan santu irra caala taamilee irratti tura malee YouTube kanarraa wanni nu arganne yookaan arganne inni yaadne waan maal jennee bu'aaf nuti itti feenu hin jiru. Garuu faamiliin amma isaan Si nu galee eeyyatu. akka obboleewwanitti nu jaallatanii Kanuman sin jedha bara. Anillee du'aa isin kanumaafin godhanii. itti deemuu jira. Lammata ammoo maaltu jira? Waan nuti torbee tokkoof akkanas walitti aansinee dubbanne kana dhaggeeffatanii mirqaanuu fi gammaduu qofa osoo hin taane jijjiiramni mirqaanaan dhufu hin jiru. Waan si dhaamu keessaa. Jijjiiramni mirqaanaan dhufu hin jiru. Waan wayii yoo dhageette adaa waan xiqqoo irraa ka'anii jijjiiramuun hin jira. Wanni jedhamu yoo dhageette gammaddee kan keessa mirqaanee torbee kudha shanii booda immoo wanni sun si keessatti dhahamee amma immoo kaayyoo biraa baaftu yoo ta'e jijjiiramuu hin dandeettu. Jijjiiramni akka qilleensaa wayita oo'ee oo'itee wayita qorraa qorruu ni miti. Bona gannallee oo'itee deemu sirra jiraata yookaan bona gannallee qorritee deemu sirra jiraata. Laayinii wal fakkaataadhaan addaan ciccitaa deemuun gaafatu biizinasiin. Sii galee kana waan akkasiiti alaa kulli gara dhimma keenyatti as deebinu wanni amma dhaamsa takka isinii dhaama. Dhaamsi takka isinii dhaamu kuni namoonni hanga har'aa waggaa 7, 8, 9, 10, kudhanii olillee, kudhanii gadillee biyya ormaa keessa jiraattanii lafallee, manallee, birriillee hin qabne hin yaadda'inaa, hin cinqaminaa. Garuu waan tokko isinii dhaamu. Waan waggaa torbaa saddeet yaadaa turtan san waan wayii waan godhachuu barbaaddan wayii yaadaa turtanii itti cinqamaa turtanii haga ammaatti isin hin tasaakkayin san gadi hin dhiisinaa. Kana qofa isinii dhaamaan. Seera diinagdee keessatti sihii har'a birrii makiina bitatu qabdu makiina bitadhe as jettee ati yaadaa jirtu waggaa dheeraadhaaf makiina bituuf ati birrii walitti qabaa jiraatte namni wayii jiddumaan dhufee makiina illee si awwaaxxaa garuu makiina caalaa otoo magaazana bantee sii wayya makiina caalaa otoo waan akkana hojjette sii wayya osoo namni siin jedhe karaa sanitti osoo deemte dhugumaa karaa inni sitti himu sun osoo bu'aayyuu qabaatee ati kasaaruu dandeetta. Maal jennaan gorsaan deemte malee fedhiin kan kee bakka biraa waan jiruuf fedhiin keessan murteessaadha. Fedhiin keessan intarastiin baxaami murteessadha. Waan godhuu barbaaddan san yoo raftanillee, yoo kaatanillee, yoo nyaattanillee, yoo dhuydanillee, hirriba keessallee, abjuullee, yoo barreessitanillee waan karoorfattan san waan asiin dura sammuu keessa isin jiru kan hanga ammaatitti isinii milkaa'uu dhabe san isuma barreessaa. Yoo waan dubbisuu barbaadan namni waggaa 7 8 10 waa'ee manaa yaadaa turte waa'ee manaa yaade ammallee. Kitaaba waa'ee manaa waan labba dhuguma isin jedhaa baran waa'ee akkaataa mana itti ijaaranii, akkaataa mana itti ijaaran, akkaataa mana itti bitan, sa'aatii mana itti bitan, sa'aatii mana itti gurguran dhimmoota kanaa wal qabatan yaadi. Ergixanyaa irra ni geetta. Maaliif isin jedhee beektaa? Amma waa'ee manaa yaaddee waggaa 3 yaadaa turte, har'a waan Nasroo irraa waa wayii dhageette isa dhiiftee garuu itti deebitee kan Nasroo kanallee xiqqoo ishee dhageeffatte gattee waan biraallee yoo deemte bakka bakka ejjatte milkaa'uu hin dandeettu. Kanaaf cichuu isin gaafataa jechuu barbaade xalaa kulli haal. Kaayyoo qabattaniif galmaan gahuudhaaf hin hifatinaa, abdii hin kutinaa. Hin hifatinaa, abdii hin kutinaa. Inna kanatti aansee immoo wanni biraa wanni isin har'a qabannee dhufe yoo jiraate, fakkeenyaaf sagantaalee hedduu kanaan dura haasaa turre. Namoonni hedduu waa'ee maashinoota garaagaraa illee, waa'ee hojii garaagaraa illee haasofneerra. Hanga ammaatti I think gara dhimma horsiisa lukkuutiin mucattiin takka dhaloonni kiyya gara Qarsaa kana jette akka gaariitti contact na gootee sadarkaa bira tartee family ofiitiin wal quunnamsiisuu irra gahaa jirti jechuudha. Maali jennaan dhugumatti waan itti yaaddee karoorfatteef Rabbi si haa milkeessu. Waan dura keessa sii jiru. Durallee hanga tokko yaalii akka isan durallee warri maatiin isii geggeessa akka waan jiraniif ammoo san caala jabeessitee hojjetu akka barbaaddu nu kaaste, waan guddaa sagalee dheeraa yeroo hedduu na qabdeerti, haa milkooftu, ammallee haa jabaadhu jedhanii. Takkalleen immoo obboleettiin teenya takka maashina, dhimma maashina suuqii daakuu tokko irratti waan wayii karoora wayii qabdi, na dubbisteerti. Isiillee inshaallah atillee jabaadhu, keessa kan keetitti buusii baasii, buusii baasii, herreega kan kee hojjedhu, waan hin milkoofneef hin jiru. Rakkoon qabuun isin hin jira. Waa'ee mana nyaataa irraa dubbannee jirra. Wanni barbaachisu viidiyoo isa irra deebitanii ilaaluu hin dandeessanii. Itti aansee immoo waa'ee horsiisa lukkuuti. Isallee gadi fageenya isinii dubbadhee jira. Har'a immoo waa'ee mana daabboo dubbanna. Sagantaan har'a qabadhee dhufe waa'ee mana daabbooti. Mana daabbootti aansee immoo inshaallah sagantaawwan itti aanan sadi. Sagantaawwan itti aanan irratti sagantaalee sadi babbareeda isiniif qopheessaa jira. Hojiileen sadiin isiniif qopheessaa jiru kun immoo tokko humnallee gaafata. Gariin isaa immoo humnallee jabaa hin gaafatu. Garuu inni humna gaafatu sun yookaan inni birrii gaafatu sun illee waan biraa osoo hin taane bu'aan isaallee akkasumatti ulfaataadha waan ta'eef. Bu'aan isaallee akkasumatti bu'aa cimaadha waan ta'eef, dhimma maashinoota wal qabatu miti bana garaa shallaa sadii isaatu dhimma maashinoota hedduu wal qabatu hin qabu. Maashina bittee faafrikaadha maal maal waan jedhamu hin qabu. Criteria meeshaa dhuma isaa waan guuttattutu jira. Garuu biizinesii isaa kanatti fakkeenyaaf magaalaa Asallaat irratti iddoo lama yookaan sadi qofatti argama. Shashamannee keessa hanga ammaatti bakka lama qofa jira. Adaamaa irratti garuu hanga bakka afurii shanii wayii ni ga'a. Magaalaa hangas guddatu keessatti jechuudha. Baay'inaan hojiin sun amma deemaa kan jiru dhiyeenya kana keessatti Finfinnee irratti. Finfinnee irratti amma reefu gara manneen 10 wayii gahaa jira. እርግጠኛ ሆኜ የምናገረው waan Isa kan qabatamu har'a hin dubbadha. taaf moo gaafa Har'aa miti, yeroo biraa isinii dubbadha. Waan akkasiiti sammuudhuma isaanii keessa dhufuufi. Hojii ogeessuma qaxartee, wanni biraan jiru, ogeessa qaxartee ati meeshaa qofa guuttatta, ogeessa qaxartee yookaan baalamuyaa qaxartee waan hojjechiifatuu dandeettu jechuudha. Murteessaan garuu baay'inni kaapitaala keetii jechuudha. Ammallee kanumaan wal qabatee gosti hojii lama wal fakkaataadha, garuu kaapitaala wal caala. Hojiin lama wal fakkaataa ta'eet kaapitaala wal caala. Kaapitaalli wal caalu sun immoo tuyyuu akkasumatti galiin isaallee garaagara akka ta'u ni taasisa. Inni tokko immoo gamanumaan namni ijoollee biyyarraa qabdan, dhiirsa yookaan abbaa warraatii fi ijoollee biyyaa qabaattee yookaan gammaa xaartee mana ijaartee waa hunda fixattee meeshaa manaallee bittee, amma booda immoo otoo waanuma kiyooksii wayiitiin jammaru, waanuma suuqii xiqqishoo wayiitiin jammaradhu, otoo dalagadhee galee namoonni jettan, ka yaadni biyyaa, yaadni maatii sitti jiru yoo jiraate, akka gaariitti gorsa jabaa sii kenna. Karaa keessaatiin, karaa WhatsAppiitiin na dubbisi. Yoo na dubbistan maqaa keessan natti himaati, bakka itti galtan natti hima, jechuun biyya kan kee bakka itti galtu, bakka manni kan kee jiru, magaalaa isiidha natti himi. Maaliif jennaan biizinasiin suni biizinasii birrii xiqqoodhaan, wallaahi birrii 50,000 qofaan hojii eegaluu dandeettanidha. Maashinni ati bittuu fi wanni garaagaraa hin jiru. Hojii birrii 50,000 qofaan eegaluu dandeettanidha. Namoonni akkasii sun jechuudha. Garuu murteessan magaalaa isin itti galtan san, waan isin oomishuu heddan san, magaalaan sun haalaan barbaaddu moo hin barbaaddu ka jedhu jalqaba qorannoo waan barbaachisuuf kan isiniin jechaa jira. Isallee sagantaa itti aanu, sagantaa sadaffaa irratti isinii qabadhee dhiyaadha. Kanaaf amma kallattii garamitti irra gara hojii mana daabbootti tarra. Hojii mana daabboo si'a tokkorraa si'a lama sadii isinii dubbadheera. Ofii kootiifis qabaani waan ta'eef, ofii kootiifis qaba. Namoota qabanis beekaa, hojii isaallee beekaa, bu'aa isaallee beekaa, kisaaraa isaallee beekaa. Hojiin mana daabboo sadarkaa hedduu qaba. Sadarkaa maashinoota biyya keessa, maashinoota biyya alaati jira. Maashinootuma biyya keessatu ta'ee sadarkaa tokkoffaa, sadarkaa lammaffaa fi Isa dhumaa sadarkaa sadaffaatu jira. Ammaayis shaklaa beetiidhaan yookaan mana daabboo ta'ee shaklaadhaan kan ijaaramu jira. Shaklaa jechuun xuubii yookaan shaklaa diimaa tokkoon shaklaa diimaa tokkoon kan ijaaramutu jira. Sunniin kan duraaniiti. Shaklaa diimaa saniin ijaarameet qoraan itti guurta. Qoraan itti guurtee ibidda itti qabsiiftee balbala itti cufta. Yoo qoraan yoo xiqqaate si'a tokkochatti fe'aa harree jedhamu kun hin jiraa miti. Fe'aa harree kana sadii afur fa'a itti guurta. Itti guurtee ibidda itti qabsiiftee qorqorroo wayiitiin yookaan waa wayiitiin balbala itti cufamee biraa deemama. Yoo sun marti gubatee keessa isaa bate muka dheeraa wayiitiin godhanii keessa harama. Barbadaa sun marti keessa harama. Daabboon dalagame kun gizema tokkotti paatraa irratti guuramee keessatti achi ol naqama jechuudha. Akka itti dalagama inni sun ammoo old modelidha baay'inaan old modelidha. Ho'uma saniin jechuudha. Ho'a saniin dalagama. Old modelidha. Old modeliin kun yookaan wanni daabboo manni daabboo aadaa akkanaa kuni oomishni isaa hedduu miidhagaadha. Mana garaachillee. Oomisha irratti qualityidha. Garuu amma maal ta'e qoraan baay'inaan akkasitti bakka argannuu hin dandeenye fa'aa jira amma. Siigalee qoraan kana guyyaarraa guyyatti bitta guyyaarraa guyyatti. Siigalee yookaan bakka biyya baarzaafii fi wanni garaagaraa jiru ta'e gindii kana guutaa isuuziin bituu si gaafata. Akkatti si deemta. Garuu inni suni keessin baasu biyya humni elektirikaa yookaan ifaan baay'inaan hin jirre bakka hanqinni ifaa jiru bakka hanqinni ifaa jiru Naannoo baadiyyaa fa'aatti. Naannoo hanqinni ifaa jirutti si gaafata. Ammaas garuu isuma sanuun ijaaruu yoo jette minimum birrii 150,000 200,000 si fixuu danda'a. Even sa'a kanatti I think 200,000 ol yoo si fixe malee sanii gadi wanni manni daabboo tokko ati ijaartu hin jiru. Kan maa shaklaas buu. Inni ijaartaa kalixii ittiin bukeessan bakka akka isinitti baay'inatti harkaan bukeessan sarraatanyaan jiru. Baay'inaan harkaan bukeessa garuu isa san ijaartee geessitee ati maashina miiksara yookaan waan lixiidhaan bukeessan immoo hanga 80,000 irraa 100,000 maashina bareedoo bitatte akka gaariitti hojjetta. Garuu kaapitaalli isaa si harkaa ol deemuu danda'a waan jedhu kana na yaachisa. Garuu hojii nama hawwaata'udha. Inni biraa maashinoota biyya alaa kan jedhamu kunniin maashinoota sadarkaa isaan eeggatan. Amma mana daabboo jedhan namni salphaa si'ame kan ittiin bukeessituu fi maakoffashaa fi maashinoota garaagaraa jira amma maashinii Turkii irraa dhufu tokko wallaahi birri 4 miliyoona. 4 miiliyoon 3.5 miliyoona 3 miliyoona 2 1 miliyoona Sejoo keessa maashinoonni biyya alaa jechuudha. Maal hojjettaa? Daabboo gosa garaagaraa kan qurxummii fakkaatu kan maal fakkaatu qirtsaa qirtsii gosa garaagaraa kan argitee akka gaariitti bakka waan hin jirre kana hojjeta. Garuu bu'aan isaa hoo warruma maashina amma biyya keessaa hin jedhame maashina biyya keessaa ta'e sadarkaa tokkoffaa kana. Maashina biyya keessaa sadarkaa tokkoffaa kana ati 350,000 hanga 400,000 bittaami inni 3 miliyoona biteemi isatu caala tirfii argata immoo. Kumi. Kan 4 miliyoona sun. Harceellee waluma qixa fayyadamta. Wanni hunduu waluma qixa fayyadamta. Garuu isas caala tirfii argata. Maaliif? Maashinoonni sunni istaandaardiin isaanii guddaa waan ta'eef lixii xiqqishoo haga tanarratti murtee keessa keettu akka hamaa bokoysa. Akka hamaa akka hamaa bokoysa. Yoo ati maashina keenya kan biyya keessa sadarkaa tokkoffaa kan yoo xiqqaate 50 kiiloo tokko daabboo 1,200tti baaftu inni hanga 1,500tti baasuu danda'a. 600,000tti. Yoo ati daabboo tokko fakkeenyaaf giraama 60n hojjettu inni giraama 40 kan giraama 30n hojjeta. Giraama 30 godhee keessan kaa yellam ila akka hin jirre kana isa godhee baasa. Yoo ati walitti qabdu waan gisee akkatti gurshattu qofa. Afuufee jechuudha. Afuufee kanaaf akkasitti wal caala. Kanaaf isa ka godhu immoo inni abbootii qabeenya gurguddootu isa godha. Birri kana guutuutti dhangalaasee tirfiilee akka argatu waan beekuuf jechuudha. Kanaaf amma nuti gaa warra 3 miliyoona 4 miliyoona san godha isiniin jechuu hin danda'u. Anuu hin goone waan ta'eef isin kijibuun nan barbaachisu. Anumtuu isan goone hin binne. Kanaaf hin barbaachisu. Ka biyya keessaa kun immoo ka biyya keessaa ta'e amma bakka bataam saddeetu jira. Saddeewwan bakery lama sadii afuriin qaban bataam itti order ka ta'an. Abbaa paatiraa lama, abbaa paatiraa afurii, abbaa paatiraa jahaatiin jira. Kanaaf maashinoota babbareedaadha. Garuu Paatiraa jahaas. Maashina bareedaadhaan hojii tsidditti jedheen hojjedhu yoo jette maashinni biyya keessatu ta'ee jechuun sadarkaa tokkoffaan hin jira. Maashina kana Finfinnettis ittiin hojjedhu, Dirredaawattis ittiin hojjedhu, Adaamattis ittiin hojjedhu, Shaashamannettis, Asallatti bakka kamittuu deemi. Maashina hojii istaandaardii sadarkaa isaa eeggate si hojjechiisuu danda'udha. Garuu maashina kana birrii meeqa na fixe yoo jette minimum sadarkaa isaa eeggattee ka paatiraa hedduu nyaatu paatiraa hanga afurii nyaatu kana hin hojjedhu yoo jette 400,000 si barbaachisa. Waan si dhahu keessaa. Maashinoota kana qofaaf 400,000 si barbaachisa. Achi hin ga'u yoo jette adaduma paatiraa isaa hir'ataa deemuun gatiin isaa qannasa. Abbaa paatiraa lamaa yoo ta'e fakkeenyaaf yookaan abbaa paatiraa sadii yoo ta'e hanga 350,000 hanga 275,000tti gadi bu'aa deema. Maal of keessaa qaba? Maashina waannaa mixer yookaan kan bukeessu. Kan maan bukeessu addatti kan qarshii 100,000 waan ta'eef. Innaa maakofashaa. Maakofashaa jechuun ka lixiin egaa muramee paatiraatti naqamee booda keessatti daraardartu jechuudha. Ka daabboo keessatti akka Akka keessa bokuuf. Bokuuf taasifamu kan of keessaa qaba. Kanaaf maashinoota hamma kanaatiin waliigalatti hanga qarshii 300,000 irraa 400,000 irraa 350,000 300,000 hanga 275,000tti waan gaarii hojjetuu ni dandeessa. Hojii bareeda ta'e hojjechuu ni dandeessa. Lakkii kanaan alatti yoo kan jettu yoo ta'e immoo maashinoonni manual jedhaman ni jiran. Manual jechuun amma maashinoonni isin himu kunniin osoo daabboo kan kee paatiraa lama itti naqxee yookaan sadi itti naqxee hojjetaa jirtu fixxee lixiin kasii hafe paatiraa tokko qofa osoo ta'e isa dakanaa kanneen jalaa cuftee bakka paatiraa tokko qofatti fayyadamta. Tsaddee ta'uu irraa kan ka'e jechuudha. Quality qaba. Quality waan qabuuf. Manualiin kunniin immoo maal ta'a? Breakerii akkasii waan hin qabneef jecha yoo lixii paatiraa tokkollee keessa keette bakka paatiraa lama sadii sun guutuu ifaan isaa sibarratti lakkaa'aa oola jechuudha. Waan biraati miti garaagarummaan jirti galee. Kanaaf baajata birrii 275,000 hanga 300,000 yoo qabaattan የተሻለ ስራ መስራት ትችላላችሁ። Hojii daabboo kana. Hojii daabboo. Ani ግን hedduu hojjetu. Hojiin daabboo hin baasaa yoo jette wallaahi dhugumatti የሚገርም ስራ በጣም itti isa hojii isin awwaaxxa'uu danda'udha. Magaalama kamittuu magaalama kamittuu magaalama kamittuu hojiin daabboo ni baasaa ammallee nama baasaa yookaan bu'aa guddaa qaba waan jedhameef qofa itti fide yoo ta'e kasaaruu dandeessa. Yoo maal hin ta'in tokko obsa si gaafata. Jalqaba waan isin dhaamu obsa si gaafata. Lammaffaa hojiin daabboo sarraatanyaa baay'ee isin barbaachisu. Otoo haalanuu gabaa hamaa qabaatteetu guyyaan kiiloogiraama 100 kiiloo 150 kiiloo 200 osoo fixuu dandeessaa ta'e sarraatanyaa meeqa barbaadda? Sarraatanyaa afur barbaadda. Namni lama halkan hojjeta. Halkan magriiba irraa kaasee hanga subiititti hojjeta. Isaan sunniin halkan warra qaaxiraa jedhamanii halkan hojjetee guyyaa ni rafa. Ka guyyaa mootuyyuu ganama subii salaatee geessee seeneet hanga magriibatitti hojjeta. Akkaataan mindaa itti kafaltu mootu Itoophiyaa keessatti rakasa du'aadha. Akkaataa mindaa waan ta'eef homaa hin ulfaatu. Kanaaf maayinoonni guddaan tokko magaalaa keessa jirtu sanitti hagam daabboon barbaadamaa kana beekuu sirra jiraata. Daabbanyaa qabaachuu. Lammata mana daabboo kanaan duratti magaalaa ati keessa jiraatu sanitti ati ijoollee Asallaa ta'e, ijoollee Saguree, ijoollee Tayyaa, ijoollee Dheeraa, ijoollee Awaash ta'e, si gala ijoollee Awaash Malkaasaa ta'e, ijoollee Adaamaas ta'e, Shaashamannee, Kofalee, Dheeraa bakkuma barbaadde ta'e. Mana daabboo akkamtu achi keessa jira magaalaa sanniin keessa. Akkaataa kamiin maamila keessummeessaa jiran. Sarraatanyaan isaanii bakka daabboo itti gurguramu yoo dhaqan hagam nama amanaa hagam seeraan nama keessummeessa. Kan adda baafatu. Akkuma dhufte maashina bittee hojii seenuu qofa osoo hin taane qorannoo achuma ta'etti illee barbaachisaa ta'e obboleessa keetiin, dhiirsa keetiin, obboleettii keetiin qorachiisuu dandeessa jechuudha. Si galaa hangam sochiin hangam namni daabboo bituu irratti fiiga. Hagam warafaan isaa jira. Si galaa lammata immoo safara mana kee jiru sanitti manni daabboo jira moo hin jiru. Daabboo namni eessa dhaqeeti ni bitata bakka magaalaa ta'e keessa jirtu sanitti asii faa bara safara kana manni daabboo hin jiru. Asii kaatee faa irras mazooraa faa dhaqxa garas faa dhaqxaami herreega akkana kan adda baasu sirra jiraata. Bakka namni karaa miilaan daqiiqa sadii afur faa shan faa deemee bitatu yoo taate ati naannoo kanatti gabaa kana guutuu control godhuu dandeessaa jechuudha. Locationii walumaa galattu locationii murteessaadha. Bakka hojii. Bakka hojii bakka inqisiqqaaseen gabaawwan gulliitii itti baay'atan gabaawwan namni hedduu itti bakka hojjetaan mootummaa galgala yoo galu karaa sanirra baay'inaan deemu sirraa fudhatee ittiin galu sii galaa miti bakka bakka filattaa jechuudha. Bakka filattee maashinoota akka san gaafa galfatte akka gaariitti hojjechuu dandeessa. Minimum ati maashina san galfattee maashina isa xiqqaa jedhamu abbaa baatiraa lama osoo galfatte rabbiin siif laaffisee otoo guyyaan 50 kiiloo fixuu dandeette 50 kiiloo jechuun waan xiqqeessuudha. Daabboo 2,200 daabboo 3,300 yommuu ta'e guddaan. Daabboo 2,200 kan gurguruuf immoo mana lama mana sadii kireeffatta. Suuqii xixiqqaa kanneen jechuudha. Ka daabboo qofa keessaa gurgurta gartee. Daabboo qofa kan dabarsee gurgurtu 1,000 1,500 2,000 lamaaniin kireeffatta. Kanaaf daabboo 2,000 1,200 ta'e daabboo 400 afur addaan qoodda. Andaaf ta'an fixxa. Garuu guyyaatti hanga kiiloo 100 fixxa. Haaluma salphaan daabboo eegaltee gaafa fudhachiifte kiiloo 100 fixxa. Kanaaf kiiloogiraama 50 yookaan qaraxii tokkorraa wacii maabiraatii baaftee ka sarratanyaa baaftee ka hunda baaftee minimum minimum gadi bu'aa namaa yoo jedhame otoo gaafa gabaan siif haa baratuuf jettee giraama yoo ol gurguddisee jettee ati 1,000 ni argatta. 50 kiiloo irra. 1,000 argatte jechuun ati guyyaa guyyaan 50 kiiloo yoo fixxe guyyaa 30tti qarshii 30,000 tarrafta ji'a tokkotti. 30,000 kana keessa mindaa sarratanyaa keetii kiraa manaa keessaa baastee 20,000 20,000 wayii harka keetii irraan galfatta jechuudha. Akka wacii qarii ሁሉ ነገር ሸፍነሽ minimum. Fakkeenya manneen 5,500 haa ta'u 2,000 lamaanuu kireeffadhu mana itti gurgurtu kan birrii 6,000. Sarratanyaa achi keessa dhaabatu shamarran 1,000 tokko ni qaxarta bakka sadi birrii 9,000. Warra asitti hojjetu immoo ka daabboo oomishu kun immoo ka jiru intanno damooza hin qaban. Wanni kaffaltaafi guyyaan kaffaltaafi guyyaan 150 yookaan 200 kaffaltaafi waan ta'eef jechuudha. Kanaaf ati naannoo birrii 10,000 wacii baafta ji'atti. Kiraa manaatii fi kasarratanyaa. 10,000 kan yoo baafte ati 20,000 si harkaan ga'a. Yoo maal ta'e yoo guyyaan karaxitii takka takka qofa hojjette jechuudha. Si galee kanaaf ji'atti karaxitii takka takka kan qofarra ati ji'aan 20,000 20 taqammaacii qabda jechuudha. Kanaaf 20,000 kana immoo taqammaaci wanni ati keettuuf hin jiru uqqubii seenta. Uqqubii akkamii seenta torbaan yoo xiqqaate 5,000 seenta. Galee. 5,000 yoo seente ati hojii san eegaltee gaafa akkana ji'a 8 gahu yookaan ji'a 9 gahu yookaan ji'a 10 gahu minimum 200,000 250,000 uqqubii kan kee fudhatta jechuudha. Naannoo 250,000 uqqubii kan kee ati ji'a tokko waggaa tokko osoo hin gahiin yookaan waggaa tokko keessatti uqqubii kan kee fudhatte jechuun maashina sana ati walumaa galatti birrii 250,000 tirfii fiddeerta jechuudha. Si galee? Waannaa kan deebiste. Waannaa kan kee waan deeffatteef maashinoonni sun guutuun isaa tirfii keetii jechuudha haaluma salphaatti. Si galee? Achi booda yoo itti fufte mootuyyuu yaallaqa na garnu. Atuyyuu takka qammastee geessinan ergixanyaa neny abbaa maashina ammallee ka biraa abbaa paatiraa lamaa na barbaachisa jettee ajajatta. Hojii isaa bareechee waan beekuuf jechuudha. Kanaaf hojiin mana daabboo hojii akka gaariitti nama baasudha. Garuu hojiin kun nama haa baasu yoo jedhamu nama akkuma keetiitti hojii kana hojjetutu baay'inaan jira waan ta'eef nama sanii wajji dorgomaa ta'u sirra jiraata. Sarraatinyaa babbareeda fiduu sirra jiraata. Babbareeda jechuun kan ogummaa gaarii qabu. Si galee bakka namoota magaalaa san keessatti suuqii qaban warra suuqiitti as rakkabuu warroota mana nyaataa qaban kaaffeewwan irratti minaamin nagar bakka kanneen irra deemtee awwaala haala mijeessuu sirra jiraata. Si galee haala mijeessitee geessitee gaafa hojiitti seente bismillaa jettee osoo mana iyyuu kiraa fudhadheetu hin eegalu jettee ati oomisha kan kee qofa oomishnaan warrum suuqii fi warruma kaaffee qofattu guyyaadhaan hanga kumtaala tokkoo fixuu dandeessa. Miti kabadhee gurgurtu dhiisiiti. Akka faafaltee jechuudha. Akka faafaluu qofaanuu akka faafaluu qofaanuu guyyaan kiloogiraama 50 kiloogiraama 100 fixuu dandeetta haaluma salphaatti jechuudha. Kun immoo maal si fayyada akka amma mana itti gurguran ofii keetii bantu mana itti xiqqaa kan kireeffattee itti bantu kun immoo warra kaaffeetii fi warra garaagaraa irratti akka faffaluu akkuma jirus ta'ee yoo dhaabattee ofii keetii gurgurtu kanallee የተሻለ ነገር ይመጣል። Egalee amma warra kaaffeetiif warra maaliitiif daabboo birrii shaniin jarri gurguran kun ati afuriif shilingiin kennitaaf yoo xiqqaate. Ofii keetii garuu mana kan keetii qolee yoo kireeffatte immoo birrii shan shaniin gurgurta. Shilingii jalaa hir'iftu san inni waan hir'iftuuf hin jiru jechuudha. Kana garaagarummaan jiru waan biraan qabu si galee. Kanaaf akka gaariitti hojii namaa waa ta'udha. Maayis tizaaziin namaatu osoo ka dhaabbatuuti. Ati Otoo namni dhiyeessite. tizaazii sirraa namnummaan ajaja si ajajuu baate ati immoo dhiyeessite hawaasni baay'ee keessa deemu akka gaarii sirraa bitata. Kanaaf namni garmi siraa በጣም ውጤታማ የሆነ ስራ hojii qo'atamee qoratame abbaa barbaade gaafadhu ati. Silxeen tokko guraageen tokko magaalaa gallaan waan godhe godhee qoqoree shaayii waan wayii jammaree geessinaan wanni isaan awwala banuu danda'an yoo jiraate Mana hojii daabboo. mana daabbooti. Waggaa tokko waggaa lama sadii gaafa hojjetan qaata makiina bitan wanni biraan jiru. Wallahi nama qalbii qabu taanaan bar achuma manuma daabboo takka babal'ate fuulii bichaa dalaguu hin dandeettu. Qursii Bismillah irratti maal taatee ati? shaayii fuulii qofa hojii. Qallaan Kanaaf fayyadamu. hojii akkasitti nama baasudha. Murteessaan tokko magaalaan isin itti galuu heddan sun si galee bakki itti galuu heddu sun murteessaadha. Bakka itti galuu heddu sun adda baafattaa. Sochii bakka san jiru adda baafattaa. Hojii kanarratti ati cichitee hojjennaan dorgomaa ta'uu sirra jiraata. Konfidensiidhaan itti seenaan waan isin awwaaxxaaneef hin jiru. Biqaatiidhaan hojjechuu gaafata. Akka kana gabraa maal qabna? Dheerataa inshallah viidiyoo itti aanu walitti dachaana. Viidiyoowwan itti aanan Gabaabsinu mire. viidiyoowwan itti aanan walitti dachaanaa kanuma wal qabatee ijoolleen dhimma paaspoortiitiin na dubbisaa turtan. Dhimma kooppii paaspoortiitiin na dubbisaa turtan. Kooppii paaspoortiitiin hedduun keessan na gaafattanii isinillee hojjedhee isinii kenneera. Dhugumatti sagantaa guyyaa tokkochi waa'ee paaspoortii haasa'isanii namoota hedduun karaa keessatti dhuftanii kooppii keessan akka gaariitti isinii kennee nallee galateeffatanii illee isin galateeffadheera. Akkasuma immoo ijoolleen na xaarsisanii na hojjechiistanii osoo birrii naaf hin galchin haga ammaatitti Urga biyyaa baatanii waggaa 8 waggaa 10 naan jettanii waggaa 10 wayii faa naan jettanii waggaa 10 har'aa biyyaa baatee ani kooppii kan kee ka waggaa paaspoortii waggaa 10 kooppii kan kee sii argee ati immoo birrii naa galchuu diddee safaaxan kunni wallaahi baxxaam ነው የማዝነው። An birriin keessan dhufus hamma firee xaafii jireenya kee keessa dhiibbaa takka fiduu hin danda'u. Hafullee hamma firee xaafii jireenya kiyya irraa waa hir'isuu hin danda'u. Garuu baxaam ነው baay'ee na gaddisiistan. Ofii ima argamaayyuu naan jettanii bar imaa naa argamaayyuu ani waanuma argamu dhugumaa natti hin fakkaatu naan jettan. Garuu gaafa an argee geessu immoo gaafa an hojjedhee ifaajee meeqa bakka meeqa seenee geessu immoo wallaahi salaamata narraa qabuu diddan salaamata narraa deebisuu diddan. Takkafaa jechuun. Wallaahi billaahi baay'een gadda. Kolfaan ajjeeste. Iyyitee iyyitee fotoo fi argitee naan ofitti kolfitee ofitti kolfitee. Wallaahi isheen sun tarii viidiyoo keenya dhuftee ilaaluu dandeessa. Ergasii hin deddeebisu. Akka ajaa'ibaa itti kolfe ofuma dinqisiifadhe suura ofii ilaalee na kolfise naan jechaa turte maal jennaan waan an argu iyyuu hin seene inumaa hin argama jedheetu yaadne faa naan jechaa turte si galee har'a garuu kooppii kan keessi argee geessinaan I'm sorry bilbilumaayyuu sagalee siif qaba siif hin barreessa deebinaa deebisuu didde hedduun gadda wallaahi yaa Oromoo tiyya gorsa akka obbolummaatti walii kenninu kana irrattu haamilee walii ta'uu sun dura jiraatu wal jajjabeessuu sun dura jiraatu nama immoo xaarsisanii karaa biraatiin feel nama harkaa hin godhina. Inni lammata namoonni immoo waa'ee xiqqoo dhimma farniicharii algaawwanii fi biffee tarsiriyaa maal maal jettan kaniin Warri na ajajjan akkuma jiru ta'ee, namoonni gargariin diizaayinii bakka biraatii namni nama biraatirraa fudhattan natti ergitan. Diizaayinii sanii miti, diizaayinii namoota biyya alaa jiru yoo bakkuma amma itti hojjettan kana iyyuu maxxanqa jiru guutuu suuraa kaasan haa ergaa. Hanqina ogeessaa waan hin qabneef jechuudha, rakkoo hin qabnu. Garuu diizaayinii natti as ergitanii ani asii diizaayinii biraa isin ergaa gatii isinitti himuu qofa miti kan barbaadu. Yoo xiqqaate xiqqaate akkana ajajattan barbaada. Malee filannoo diizaayinii achi natti as guuraa ani asii isin achi ergaa hiika hin qabu waan ta'eef, yoo murteessitan amma ila kun hoo meeqa, kun hoo meeqa qofa osoo hin taane, tokko fakkeenyaaf ati doolaa hojjechiifachuu fedhii qabda, ee fedhiin qabda, dhugumatti fedhiin si keessa jira taanaan birrii isaa gahaa lafaa qabda. Fedhii qabaachuu fi birriin qophii ta'uu dhabuun garagara. Ee, fedhiin hin qabaa, garuu ammatti birrii hin qabu waan ta'eef gaafa birrii argadhetti yoo jette, gaafa birrii argattu san nu dubbisi. Si galaami? Gaafa birrii qopheeffatte san nu dubbistaa, yoo gatii waliin galee itti dhiista, rakkoo hin qabu. Garuu karoorri ati qabdu ganaa amma dhimma biraa harkaa si qaba yookaan rakkoo biraatu harkarraa si qaba. Kanaaf ati ganaa mindaa ji'a 3, ji'a 4 booda fudhattuuf yoo qophii achirraa waa tana walitti kakkaadheetu yoo naan jette, gaafsan ajajadhu ati jette, herreega har'a otoo waa wayii sitti himee ji'a 3 booda otoo ati deebistee na dubbiste, ji'a 3 booda yookiin dachaadhaan dabaluun malaayyuu. Kanaaf tokko gaafuma birrii harkarraa qabdan nama gaafadha. Lammata dhugumatti hojjechiifachuuf immoo nama gaafachuudha hawwiin keessan. Isaan nu ajajattan immoo galatooma gamanumaanuu kanuma isin jedha, isin dheeresse. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anillee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh niin jedha. Dhugaa dubbachuuf sa'a 24 riikardii qabaa oola. Riikardii isiniif qabaa oola. Kun waa'ee furniture hojii amma akka inni jedhu kana fa'aa barbaadanii ofiirra gadi hin dhaabbatanii, kuuwwan paaspoortii barbaadu, kuuwwan gorsuu biizinasa barbaadu. Warri gorsuu biizinasa barbaadan xuruudha, isiniif himaa jira waan ta'eef. Kin warreen kunniin nama xaarsina, taayimii keessa isin gubina, isinillee bakka hojii jirtanii. Inni illeen immoo hojii biraas qaba. Sa'a mana deebi'etti dhugaa dubbatu silkii hojiin biizidha. Akkas inshaallah waan barbaadan ammallee koomentii jala gaafachuu hin dandeessanii. Kan warra Hojii waan gosa dhaga'eef barbaadanii kamuu fayyadamu. Hojii an akkana barbaada, akkana barbaada yoo jiraate, kan isinitti himnu osoo hin taane, hojii asiin dura hojjechuuf fedha qabdan wayii, waan akkanaa hojjetuu barbaadee isa irratti waan akkanaa godhaa jira inni yoo ta'a waan jedhu yoo qabaattan, yookaan immoo mee hojii isin osoo hojii akkanaati irratti mee pilaanii isaa otoo nu baaste hojiin jette yoo jiraate, koomentii jala kaa'a hundi keessanuu. Kaza koomentii keessa immoo filadhee filadhee namni 30 dhimma waa wayii osoo qaaqee, namni 40 dhimma waa wayii osoo qaaqee, dursa kan nama 40 san baay'inni isaa ilaalee keessaa fudhadhee isiniifin baasa waan ta'eef, rakkoo hin qabu, isin keessummeessuudhaaf waan qophiin jira inshaallah. Gamanumaan akkuma reef isinii kaasan, namni ijoollee biyyarraa, ilmoo biyyarraa qabdu, dhiirsa biyyarraa qabdu, dhiirsa keellee, ilmoo teellee yaaddee mana ijaarrattee, meeshaa manaa hunda guuttattee, amma yoo gale immoo birrii harkarraa qabu maal maal hojjedha jette. Magaalaa itti galuu hedduu qofa natti miti. Biizinasii birrii 50,000 qofaan akka gaariitti si hojjechiisuu danda'u lafa sii kaa'a. Isa san illee qopheessaa jira inshaallah, guyyaa muraasa booda yookiin boru iftanitti viidiyoo isaa isin bira ni ga'a jedhee yaada. Biizinasii ka qo'atame, ka qoratame, bakka yoo barbaaddan chaanaalii yuutuubii garaagaraa irra seenati the best, the best, the best short business plan in Ethiopia dhaqaa laala. Itoophiyaa keessatti biizinasii birrii xiqqishoodhaan, birrii gabaabdhaan hojjetamu best ta'e. Na dubbisa. Ammallee mootuyyuu namoonni baadiyyaatti obboleessi kee, abbaan kee, abbeeraan kan kee adada ji'aatiin mee birrii 5,000 naa ergi, waan akka 10,000 naa ergi, waan akka dhisiin jedhu yoo jiraate, hojjetatee haa nyaatu. Maashina maabiraatiin fayyadamne, maabiraatiin ammalitti waan wayii oomishuu danda'u birrii 30,000 hanga 35,000tiin yoo bituu fi dandeetti, na dubbisi, birrii akkaawuntii irratti nu galchi, guyyaa muraasa keessatti maashina san finnee fi bakka inni jiru baadiyyaa isaatti jechuudha, tiraanspoortiin kafaltaa feenee finnaa fi akkaataa waan san inni ittiin oomishu itti agarsiifna. Minimum guyyaa tokkotti firee 500 hanga firee 1000 oomishuu hin danda'a. Firee 500 hanga 1000 san irratti shilingii shilingii qofa yoo argate, guyyaan birrii Itoophiyaa 500 hojjetatee ooluu hin danda'a. Hojii humnallee isan gaafanne raahamatti akkuma gaariitti qalal jedheetumaan. Akkanaa kun illee jiran dubbisa. Ni nuuf turaa, isin jaallanna, isin kabaja. Like, subscribe gochuun dagatinaa.